Du'atti kan nu hiriire bu'aa isaatiin argamnee kan as geenye ilma Waaqayyoo Yesuusidha. Digrii mannu qabna miti, mastarsii mannu qabna miti, konkolaataa agarsiifannuu qabna miti, wayyaa mul'ifannuu qabna miti. Dhiiga hoolichaan bilisa baaneeti, araara isaa uffanneeti, nama taane akka nageenye nuti. Sirriitti nu galuu qaba. Qola eenyumti keenyaa jala burree beekuu qabna. Dhiisi. Wangeelli jigoosoo miti, wangeelli duuka buutudha. Wangeelli gabaa miti, wangeelli jireenya. ክብር ለኢየሱስ ይሁን። Waaqayyo yeroo tokko Gibxi dhaqeeti saba Gibxii baasuu barbaade isa namatti gadhu isinitti hima. Gibxii baasuu gaafa barbaadu namatti Gibxii dhaloota isaa harkifatee baaba akka kaaboo makiinaatti gargaarame. Akkuma isin beektan Museef Aroonitti gargaarame Waaqayyo. Museef Aroon sababii Waaqayyo Gibxitti dhaqee saba baasuutiif karaa turan, sababa turan. Waaqayyo faana kakuu gugurdaa qabu. Waaqayyo Museen fuula fuulatti dhaqanii waliin haasa'u. ክብር ለኢየሱስ ይሁን። አሜን። እና Waaqayyo Museedhaaf kakate. Waan Museetti Waaqayyo hime Museen saba Israa'elitti hima malee ergaa isa sirrii isa amanamaa Waaqa harkaa kan fuudhu Museedha. Kana'aan galtanii in dhaaltu jedhee Waaqayyo, Kana'aan dhadhaa biyya aannaniif dammaatti galte jedhee Waaqayyo kan kakate Museedhaaf. Kan karaa hafes Museedha. Amma sanaa isheetti illee daqiiqaa tokko kadhadhee lallaba kootti seena kanaan kadhachuu barbaada. Akka akkan isin jidduutti oolus kan na xiqqas ergaa kana tokko waan ta'eef. Musee Aroonis tabba tokko irratti ol baasetti tabba sana irratti hafe. Hin du'e. Kana'aan hin dhaqe. Musees waan Waaqayyo በጣም የሚገርማችሁ ነገር keessa deebii isa dhumaa lakkoofsa dhumaa irratti miraafii dhumaa irratti ol baasee gaara tokko irra dhaabee Qaades Midra Badaa keessatti darbanii booda hundo Kana'aan ishii sana garuu ija keenya argite miti ittiin galtuun dhaaltu jedhe. Maaliif jennaaniin seera lakkoofsaa keessatti deebi'ee seera lakkoofsaa keessatti waan Kana'aan akka inni hin dhaalle isa godhu yaadachiisa. In yaadattaa jedheen, saba koo fuulduratti maqaa koo qulqulleessine, saba koo fuulduratti maqaa koo kabajne, dhagaa sanarratti dubbadhan siin jennaan rukuttee bishaan baaftee ስሜን በእስራኤል ፊት አልቀደስክም። የት? በዘሌዋውያን ውስጥ። እዛ ወደ ኋላ መልሶ ያኔ እንደዚህ ስላደረግክ፣ ኪዳኔን ስላፈረስክ፣ ትእዛዜን ስላልጠበቅከው አትገባም ከነአን፣ ነገር ግን ተራ ሞታ ሞቲም ወደ ራስህ ሰበስባለሁ አለ። ወደ እግዚአብሔር መሄድ አንድ እድል ነው፣ ግን ቀራ። Museen kakuu iddootti cabse Waaqayyo yaadachiise gaafa dhumaa. Har'a maal akka sii kadhadha beektaa saba Waaqayyo? Waaqayyo gaafa guyyaa du'a keetii iddoo ati itti karaarraa maqxe sitti hin himin. Gaafa dhuma keetii iddoo ati itti karaarraa maqxe sitti hin himin. Har'a sitti haa himu. Akka deebi'uu dandeessutti, akka hafuu dandeessutti, akka fayyuu dandeessutti, xumura kee irratti Waaqayyo gaafsan akkana na goote, gaafsan akkana goote siin hin jedhiniiti. Har'a Waaqayyo gaarummaa kee si yaadee iddootti karaarraa maqxe si haa agarsiisu. Waan na abetti dabaleen kadhanna nagaa. Waaqayyo Museetti taabota kenne, ofii isaatii taabota ejjatee quba isaan irratti barreesse kakuutti laate Museetti. Kakuu Waaqayyo Museetti laate Museen sabatti aaree lafaan dhahee caccabse. Akkamitti nama aaree kakuu Waaqa harkaa fuudhee cabse? Akkamitti namatti aaree mul'ata nama harkaa fuudhee namni cabsa? Museen lafaan dhahee caccabse. Gaafa lafaan dhahee caccabsu sabatu si aarsee dhugaa qabdan jenneen, saba si dallansiisee dhugaa qabdan jenneen, kakuun ofii kootti dadhabee sitti laadhe namaan aarsee cabsita jedheen, deebisii tolchi jedheen, deebisii hojjedhu jedheen. Kakuu cabe Waaqayyo deebisiise. Waaqayyo kakuu akka tasaa sirkaa cabe, aartee sirkaa cabe, dhalaan aartee haa ta'u, manaan aartee haa ta'u, gaa'ilaan aartee haa ta'u, ofiin aartee haa ta'u, jiruuf jireenyaan aartee haa ta'u, kakuu ulfina qabu, gatii kakuu qabu sitti kenname lafaan dhoofte har'a Waaqayyo lafaa siif haa kaasu. Jireenya kee irratti Waaqayyo haa suphuun jedheera. Har'a Waaqayyo kakuu kana haaressa namaaf. Mee አሜን jedha። ኢየሱስ ብቸኛ ጌታ ነው። ሃሌሉያ። ኪዳንን አፈረስከው አለ። ለምንድን ነው እንደዚህ ያደረግከው? ለምንድን ነው ይሄን የሰበርከው? የሰጠውን ኪዳን ለምን ጣልከዋል? እንደገና አንሳና ስራ አለው። Waan biraan si dabalees nitti hima. Hisqiyaasitti Waaqayyo dallansuu dallane. Hisqiyaasitti Waaqayyo gadde mootii Hisqiyaas. Hisqiyaasitti gaddeeti namni kun akkasumaan hin ajjeesu. Waaqayyo nama miti, gatii beeka waan ta'eef. Oolmaa kaleessa si yaadata waan ta'eef. Raajii nama guddaa Isaayyaasitti ergeeti mana kee qulleeffadhu, sirradhu, dhaloonni naga sirraa mudaan ilaaliniiti dhokseen si fudhadhaadhee Waaqayyotti erge. Gaafa Waaqayyotti ergu abdii murate baay'ee keessaatu qabnaan fuula isaa girgiddaatti naanneffatee gaarummaan guyyaa tokko dura keetti hojjedhe naa yaadi yaa Waaqayyo jedhe. Guyyaa tokko illee haa ta'u dura keetti waan gaarii hojjedheera. Har'aa adabbii du'aa natti laatte kana narraa kaasi fedha kee yoo ta'e jedhe. Gaafa inni girgiddaatti fuula naanneffatee boo'u Waaqayyos deebi'ee magaalaa gidduutti Isaayyaas dhufeeti. Deebii. Dhaqi naa himi, waggaa 15 sii dabaleera jedhe. Wanta cite, wanta murtaa'e kadhanni hin jijjiira. Kadhanni dhugaan jijjiira. Gaarummaan guyyaa tokko dura Waaqayyootiin yaadatama. Gaarummaan guyyaa tokko dura Waaqayyootiin ilaalama. Gaarummaa guyyaa tokko si ilaalee kakuu si jalaa cabe siif haa kaasu Waaqayyo. Deemsa si jalaa bade siif haa sirreessu Waaqayyo. Guyyaa si jalaa dukkanaa'e siif haa bariisisu Waaqayyo. Kanaaf eessatti akka si jalaa bade, eessatti akka si jalaa bade, eessatti akka si jalaa cabe, eessatti akka dogongorte, eessatti Waaqayyoon akka wal jala dabarte, kakuu dhageesse akka hin dhaalle, mul'ata dhagee argite akka hin dhaalle, abjuu abjootte liixan akka hin baafne waan si godhu, waan irraa maqu, har'a Waaqayyo iddoo isaa si haa yaadachiisu, iddoo isaa si haa agarsiisu. Seera keessa deebiisa dhumaa irratti dhufeeti iddoo ati itti karaa irraa maqe, iddoo ati itti dogoggorte jedhe, seera lakkoofsaa keessatti yaadattaa jedhe, dubbadhu jennaan rukuttee jedhe, dura saba Waaqayyootti saba koo fuuldratti nan qulqulleessine jedhe, har'a kanaaf jedhe kanaan hin dhaaltu, karaa tabtan jedhe. ምን አለበት ያኔ እግዚአብሔር ቢነግረው ለሙሴ? ምን አለበት ያኔ ቢሰማው ሙሴ? ከነአን ይወርስ ነበር። ሙሴ ከነአን እንዳይወርስ ያደረገው የደጋገማ የኪዳን መተላለፍ ነው። የደጋገማ የስህተት መደጋገም ነው። የደጋገማ የእውቀት መደጋገም ነው። ምንድን ነው የደጋገምነው? ኪዳንን ያበላሽ ነው ይሁን? ምንድን ነው የደጋገምነው? ከመስመር የሳት ነው ይሁን? ምንድን ነው የደጋገምን ያለን የመሰላን የሌለን ነገር? ወገኖቼ፣ አለ ግን የለን። የአምልኮ ስርዓት አለ ግን የለን። ብዙ ነገር ይፈልቅ ያለው ከኛ ቤት ስለሆነ፣ ብዙ ነገር ይሰማ ያለው ከኛ ዘንድ ስለሆነ፣ ብዙ ነገር ይሰራ ያለው ከኛ ዘንድ ስለሆነ፣ akka sinii galutti eessattan karaarraa maqee har'a na yaadachiisu. Dhumarratti natti himin, guyyaa du'a koo natti himin, guyyaa kufaatii koo gaafan kufe kufa koo bareechitee nan agarsiisin. Har'a iddoon itti karaarraa maqee, har'a iddoon itti kakuu koo aaree cabse, har'a iddoon itti kakuu koo aaree gate, iddoo sana na agarsiisi. Fayyuun barbaada, deebi'uun barbaada, araaramuun barbaada, isan dhaga'e dhaaluun barbaada. Daqiiqaa tokko carraa laadhatee kakuun koo haara'u jedhaa Waaqayyoon gaafadha. ኪዳኔ ይታደስ፣ አድሰኝ ኪዳኔ። መጨረሻ ላይ አታሳስበን፣ መጨረሻ ላይ አትንገረኝ፣ መጨረሻ ላይ አታሳየን። ውድቀቴ ቆይቷል፣ ከወደቁ ቆይቷል፣ ከጠፋው ቆይቷል፣ ኪዳንን ከሰበርኩ ቆይቷል፣ ራእይን ካበላሽ ቆይቷል፣ ኪዳንን ካጠፋው ቆይቼዋለሁ። ግን ያለው ይመስላል። ግን ስለዘመርኩ፣ ግን ስለሰበኩ፣ ግን ቆንጆ ሆኜ ስለሄድኩ፣ ስለለበስኩ፣ ስለበላሁ፣ ተነስቼ ስለሄድኩ፣ ተኝቼ ስለተነሳሁ፣ ጤናማ ስለሆንኩ ልክ ሊሆን ይመስላል ይሆናል፣ ትክክለኛ ሊመስል ይችላለሁ። ግን እግዚአብሔር ዘንድ ምን ይሁን የተሳሳትከው? ምን ይሁን የተሳሳችሁ? የቱ ጋር ይሁን ኪዳንሽን ያፈረስኩ? የቱ ጋር ይሁን ኪዳንን ያፈረስኩ? በእንትና ንዴት፣ በእንትና ቁጣ፣ በእንትና ምክንያት eessatti haa ta'u, dallansuu namaan, aariidhaan, saba ishiif jecha, isaaf jecha, iddoon itti kakuu kee lafaan dhoofte, iddoon itti kakuu kee irraa gorte, iddoon itti mul'ata kee irraa gorte, iddoon itti garaa kee irraa maqte eessatti laata? Babaata kamanda sabraatiyaas shubahata kamanda biraadiyaa. Waaqayyo naan jedheera, kakuu cabe nan dhaaressa naan jedheera. Wan kottee karaa irraa maqeen karaatti deebisa jedheera. Dhuma ijoollee kootii gaddan godhu jedhe Waaqayyo. Isa dhageessee akka dhaartuuf, isa hawwite akka qabattuuf akkasiin jedhu Waaqayyo. Har'a kakuu kee naaressa, iddootti karaa irraa maqeen si agarsiisa. Malababa seklora labatati kamanda shebro bolobo seeni maglati. Daqiiqaa tokko ani isin kadhachiisu, isin kadhadhaa kan kanarratti. Iddoo kamilaata yaa Waaqayyo jedhaa Waaqayyoon gaafadhaa. Kakuu qabdu beektaa, mul'ata qabdu beektaa, waadaa Waaqayyoo wajjin qabdu beektaa. Waan immoo kaffalaa jirtu beektaa, waan immoo xaaraa dadhabaa jirtu beektaa. Deemsa deemaa jirtu beektaati. Mee Waaqayyoon gaafadha akka nama kakuu qabuutti. Mee Waaqayyoon gaafadha akka nama sagalee dhaga'ee gurraa qabuutti. Akka nama abjuu abjootee of keessaa qabuutti. Akka nama mul'ata qabuutti. Mee Waaqayyoon gaafii gaafadhu waa'ee kee. Eessattan karaarraa maqee laata? Maaliif karaan rakkinaa dheeratee laata? Maaliif karaan dadhabbii dheeratee laata? Maaliif kaarri rakkinaa mogolee na buusu jabaatee na fuuldura dhaabatee laata? Maaliif kan koo gaafin bara lakkaa'ee laata? Maaliif jallinni dagaagee laata? Maaliif ani toon kakuu qabuu deemuu dadhabee laata? Maaliif ani toon mul'ata qabuu mul'atu milkaa'uu dadhabee laata? Maalan balleesse laata? Anatti kan hin mul'anne, si jalaa kan hin dhokanne. Anatti kan hin beekamne, ati kan hin wallaalle. Fedha kee garaadha kee kan hin taane, siin kan wal hin simanne. Maalan balleessee dabra kee deddeebi'aa jiraa laata? Si jalaa waan dhokatu, si jalaa waan miliqu, ijji kee waan hunda arga. Ati waa hunda beekta, harki kee iddoo hunda dhaqqaba. Atoo lafa hundumatti argamta. Dukkanni sin dhoowwu, balbala. Gammachuun sin dhoowwu, tulluun sin daangessu, fageenyi sin ittisu, gaarri sin daangessu. Atoo hunda beekta, atoo hunda argita, atoo Elshaadaayidha, atoo Alfaa Omeegadha, atoo isa duraati isa duubati. Uman qabdu, maaltu si jalaa dhokata? Ati maal dadhabda? Ati eenyu si mooksa? Eenyu si gowwoomsa? Hunda harkaa qabda. Ajjeesuuf jiraachisuun aangoo keeti, salphisuuf kabajuun aboo keeti. Hunduu harka kee keessa jira. Iccitii jiraachuu kootiis, iccitii nan dhaga'uu kooti. Waanan gaarii nyaadhe miti, waanan gaarii uffadheef, waanan jiruu qabaadhe miti, waanan maallaqa argadheef, waanan mana ijaarradhe miti, waanan kiraayii kaffalachuu danda'e, waanan konkolaataan deemu miti, waanan kontiraata qabadhe, waanan taaksii eeggadhe miti, waanin lukaan deeme, waanan ispoortii hojjedhe miti, waanin nyaata madaalawaa nyaadhe. Jiraachuun koo si qofa, hadhaga'uun koo si qofa, nama ta'uun koo si qofa, fayyaa ta'uun koo si qofa. Iccitii biraan qabu, sababa biraan qabu. Sababni mana koo jiraachuu, sababni nagaan mana koo jiraachuu, sababni ijoolleen koo fayyaa ta'uu, sababni ani nagaa ta'uu, sababni biyyi koo nagaa ta'uu si qofaadha. Iccitiin isaa si bichaadha. Anaa kun naa galeera. Eessattan dogongoree laata? Eessattan garaa si hanqadhee laata? Eessattan karaarraa maqee laata? Eessattan kakuu cabsee laata? Eessattan daandiirraa miliqee laata? Eessattan si jalaa gatantaree laata? Maalan si jalaa dogongoree laata? Adda baruun barbaada duuba koo ilaalu, adda baruun barbaada duuba koo arguu. Tatatatakama sebratia. Jorobasa kubratias. Rebebegene menda bura atika. Jilabahada sebratia. Duuba koo na ilaalchisi, gola koo. Gwaadaa koo na ilaalchisi, jan ittiin of ilaaluu danda'u, jiran ittiin gola koo ilaaluu danda'u, jan ittiin gwaadaa koo ilaaluu danda'u, kakuu koo cabe fayyisuu danda'u, iddoon itti dogongore sirreessuu danda'u. Hadha arguun barbaada, yaa Gooftaa. Hadha ilaaluun barbaada, yaa Gooftaa. Sabni kunis kanaaf abboomameera. Erga natti dubbattee sagalee kana naan jette, kakuu cabe fayyisa, kakuu dulloome na haaromsa, ikortee karaarraa maqeen karaatti deebisa, ganama araaran taasisa. Erga jette, kunoo ani sabni kee dura keetti araara jechaa jirra, si kadhataa jirra. Karaatti hafuu hin barbaannu, dhumni keenya salphina ta'uu akka ta'u hin barbaannu. Abiddaan jalqabnee daaran fixuu hin barbaannu. Hafuuran jalqabnee fooniin fixuu hin barbaannu. Kabajaan jalqabnee salphinaan fixuu hin barbaannu. Jajuu jalqabnee ceebboodhaan deemuu hin barbaannu. Ija guunnee deemuu barbaanna. Dhumni keenya akka bareedu barbaanna. Mirga siif biraa nuu kaa'ame dhaaluu barbaanna. Anaaf obboloota koo dhaga nama ka gargaartu. Harki kee madaa akka nu qaqqabatu, kakuun cabe akka nuu fayyu, karaarraa maqnetti akka deebinu, gogoleen laafe akka jabaatu, abdiin citee akka ka'u, lapheen dadhabe akka jabaatu, humni laafee akka cimu, amantiin du'e akka jiraatu. Sin kadhadha maqaa nama Naazreetuu Yesuus. Anaaf obboloota koo harki diriiru, harki araaraa diriiru, qaba namaa wallaanuu kan danda'u, gadda namaa buqqisuu kan danda'u, imimmaan namaa qoosuu kan danda'u, kottee mogolee laafe cimsuu kan danda'u, dhaloota karaarraa maqe dhaqaa karaatti deebisuu kan danda'u, abbaan firdii qajeelaasi, gara laafeessa koo, ho'a qabeessa koo, sin kadhadha ofii koo saba kana maqaa nama Naazreetuu Yesuusiti. Ganama kana lafaa ka'uun nuuf haa ta'u, dammaquun nuuf haa ta'u, of arguun nuuf haa ta'u, of ilaaluun nuuf haa ta'u። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። ትንሽ ደቂቃ የምናገረው ሉቃስ ምዕራፍ 12። ከሕዝብም አንድ ሰው መምህር ሆይ፣ ርስቱ ከኔ ጋር እንዲካፈል ለወንድሜ ንገረው አለ። እርሱም አንተ ሰው፣ ፈራጅና አካፋይ በላችሁ እንዲሆን ማን ሾመኝ አለው። የሰው ሕይወት በገንዘብ ብዛት አይደለምና ተጠንቀቁ፣ ከመጎምጀትም ሁሉ ተጠበቁ አላቸው። ምሳሌም ነገራቸው እንዲህም ሲል፣ አንድ ባለጠጋ ሰው እርሻ እጅግ ፍሬያማ ሆነችለት። እርሱም ፍሬን ያከማቸበትን ስፍራ አጥቻለሁና ምን ላድርግ ብሎ በልቡ አሰበ። እንዲህም አደርጋለሁ፣ ጎተራዬን አፍርሼ ሌላ የሚበልጥ እሰራለሁ፣ በዛም ፍሬዬንና በረከቴን ሁሉ አከማቻለሁ። ነፍሴም አንቺ ነፍሴ፣ ለብዙ ዘመን የሚቀር ብዙ በረከት አለሽ፣ እረፍ በይ፣ ጠጪ፣ ደስ ይበልሽ እላታለሁ አለ። እግዚአብሔር ግን አንተ ሰነፍ፣ በዚችም ሌሊት ነፍስህን ከአንተ ሊወስዳት ይፈልጋታል፣ ይህስ የሰበሰብከው ለማን ይሆናል አለ። ራሱ ገንዘብን የሚያከማች በእግዚአብሔር ዘንድ ባለጠጋ ያልሆነ እንዲህ ነው አለው። ደቀ መዛሙርቱም እንዲህ አለ፣ ስለዚህ እላችኋለሁ፣ ለነፍሳችሁ በምትበሉት ወይም ለሰውነታችሁ በምትለብሱት አትጨነቁ። ነፍስ ከመብል ሰውነትም ከልብስ ይበልጣልና አለው ይላል። እግዚአብሔር ስም የተባረከ ይሁን። Galanni Waaqayyoof haa ta'u። እና kutaa kanarratti maal akka inni kaasee haasa'u waan xiqqoo isinitti himuu barbaada. Kan kutaa kanatti fakkeenya kana kaasee haasa'e Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Gooftaan keenya kun Yesuus Kiristoos immoo gaafa kana kaasee haasa'u, nama tokkotu Yesuus bira daanyinatiidhaa dhufe. Akkuma amma argine, maal jedhee daanyinatiidhaa dhufe? Qabeenya waliin qaban kan abbaa ta'uu danda'a kanaadha. Qabeenya waliin qabnu kana akka naa qoodu, akka gargar qooddannu jiruu kana irratti obboleessa kootti naa himii jennaan. Akkan isin irratti murtoo dabarsu eenyutu isin irratti na muude? Ani gargar isin baasuudhaaf, jiruu isinii qooduudhaaf eenyuun na fide? Tokko akka taataniif dhufe malee akka qooddatanii gargar galtaniif hin dhufne kan jedhu kana kaasee taasa'een booda waan tokko kaasee dubbate. Waa'ee nama tokkoo fakkeenya fudhate. Nama tokko jira jedhe, qotee bulaa fakkeenya taasifate. Namni kun baay'ee qabeenya qabaa jedhe. Namni kun dureessaa jedhe. Baay'ee midhaanis immoo hin tolee baratanaa jedhe. Barqiftu isiniif isaa tolu sirriitti. Innaa midhaan tole kana immoo gootaraa maalittan galchaa? Gootaraan jiru kun naan ga'u, akkaman gochuu danda'a? Kanaaf kana keessa jiru kan hunduma isaa diigee tadanii kan biraa ijaaree midhaan kootti guura, sanaan booda lubbuu koottan waa dhaamaa jedhee yaada garaa isaatti yaada. Lubbuu koo jedheen, akka barbaaddetti nyaadhu, akka barbaaddetti dhugi, waan barbaadde ta'i. Kunoo kun hundumtuu kan keeti jedhee duddaan ciisee haasa'e. Gaafa inni duddaan ciisee haasa'u, Waaqayyotti dhufeeti, ati sana diinana jedheen, namicha ilbaanana jedheen. Akkamitti waan akkanaa yaadda? Ati midhaan kana dardartee akkamitti lubbuu keetiin fokkori foorichi dhiichisi jettaan? Har'uma galgala lubbuu kee kana Waaqayyo yoo sirraa fudhate, midhaan kana hundumaa eenyu bakka ta'u yaaddirtaayi, beektayii jedheen. Kana jechuun maal jechuudha? Nyaachuun dhuguun nama jiraachisa miti. Nyaachuun dhuguun lubbuu keenya boqachiisa miti. Argambii Waaqayyoon lubbuu keenya boqachiisa. Innaa kanaaf waa'ee kana ናሳ ለህይወት ተጠንቀቅ በሚል ሀሳብ ላይ ማለት ነው። ልንጠነቀቅለት የሚገባው፣ ልንንቀጠቀጥለት የሚገባው፣ ልንሳሳለት የሚገባው ለህይወታችን ነው። ህይወት የእግዚአብሔር ናት፣ ከሰማይ ነው የመጣችው። ሰው ሲሞት ስጋ ወደ አፈር ነፍሱ ወደ አምላክ ነው እንደሚባለው፣ ነፍስ ወደ አምላኳ ነው የምትሄደው። ለፍርድ የምትቀርበው ነፍስ ነው። ለፍርድ የምትጠየቀው ነፍስ ናት። ነፍስ ከመብል በላይ ነው። ነፍስ ከልብስ በላይ ነው። ነፍስ በሀብት ብዛት አትመሰረትም። ዋና መልእክቴ ነው። Lubbuun qabeenya hin hundoofne, saba Waaqayyoo. Lubbuun qabeenya nas hin geenye, saba Waaqayyoo. Lubbuun maallaqaan hin dhalanne, saba Waaqayyoo. Lubbuun maallaqaan du'an ooltu, saba Waaqayyoo. Lubbuun maallaqaan iddoo kabajaa hin teessu. Lubbuun maallaqaan lafa barbaadde hin dhaqxu. Lubbuun hojii hojjennu dhaqxu. Akkamitti waa'ee kanaa haasofta? Lubbuu kee of eeggadhu. ለሕይወታችሁ ተጠንቀቁ አለው ኢየሱስ። ነፍስ ከመብል በላይ ናት። ለመብል ከምትጨነቅ ለሕይወት ተጨነቅ። ሰውነት ከልብስ በላይ ነው። ለልብስ ከምትጨነቅ ለሕይወት ተጨነቅ። ዋና ሕይወት ነው። ህይወትን አበላሽቴ፣ ህይወትን አጠፍቴ አንዴ የሰልባጅ ውድድር ውስጥ መግባት ምን ትርጉም አለ? የኢኮኖሚ ውድድር ውስጥ መግባት ምን ትርጉም አለ? Amma feete yoo qabeenya qabaatte, amma feete biraan uffata mana komodiinoo guutu, yoo dhukkubsatte koo uffattee gadi hin baasu. Bijaamaadhaan rafta. Namni dhibamee suufii uffatee ciisa. Amma iddoo dhukkubsatte akka nama jiru kanatti nan ciisaa harkaa turre. Ciisaa taa akka ishee geessee uffatta gosa dhukkube. Maal uffatte? Bijaamaa, gaabii. Fayyaa taanan uffata uffannee miidhagne. Fayyaa taanan caammaa keewwannee deemne. Waan lukti nutti jiruuf caammaa keewwanne. Caammadhaan miti, lukaaf of eeggachuun sirraa eegama. Waan lubbuun jiruuf garaan biddeena yaade. Waan fayyaa qabnuuf mangaagan keenya alalche, arrabni keenya naannesse, gororroon keenya liqimse, garaachi keenya daake. ማሰብ የሚገባ ሀሳብ ይገባዋል። ቅድመ ሁኔታ የሚሰጠው ቅድመ ስጠው። ለህይወት ዋጋ ስጥ። ለህይወትሽ ዋጋ ስጥ ወገኔ። ነገር ይቀየራል፣ ይቀያየራል። ኑሮም ይለወጣል፣ ይለዋወጣል። ጥጋብም አለ፣ ራብ አለ፣ ማገኛት አለ፣ ማጣት አለ። ይሄ ህይወትን አይወስንም። ይሄ የህይወትን ደረጃ ከፍ አያደርግም፣ ዝቅ አያደርግም። ህይወት ህይወት ናት። ለከሳም ለወፈራም ህይወት ህይወት ናት። ለበላም ለተራበም ህይወት ህይወት ናት። ላለም ለሌለም ህይወት ህይወት ናት። Lubbuu keef gatii laadhu። ለነፍስ ዋጋ ስጥ። ኢየሱስ የሞተበት ዓላማና ቁም ነገር አስበው፣ አሰላስለው። እንደ በእንቅልፍ ልብ እንደሚቃዥ ሰው አንሁን። መጽሐፍ ነው የምናገረው። በጌታ ስድብ አይደለም። Namni abjuu keessa bishaan dheebotee yoo dhufu, innaa dammaqu dheebuunsaa hin dhiisaaree jedhu macaa. Sana jechuun maal jechuudha? ቅዠት እኮ ነው። በቅዠት bishaan fudhattee boqqorraa bayyaa kana xaasaa eeggootee dhugdee innaa riba keessaa qabu, lubbuun kee ammayyuu maal qabdi? Dheebuu qabdi jechuudha. Namni abjuudhaan biddeena nyaatee innaa qabu akkuma beela nu bargu jedhe. ቅዠት አይሁን ህይወት ቅዠት አይደለም። በህልም የምንበላ አይደለም የህይወት እንጀራ። በግምት የምንበላ አይደለም የህይወት እንጀራ። የህይወት እንጀራ ዳቦ አይደለም፣ ኬክ አይደለም። የህይወት እንጀራ ስሙ ኢየሱስ ይባላል። ኢየሱስን በልተህ ጡንቻ አታወጣም። ኢየሱስን በልተህ ቦርጭ አታወጣም። ኢየሱስን በልተህ ግን ሰማይ ትገባዋለህ። ነፍስ ነው የሚወፍረው ኢየሱስ ሲበላ፣ ነፍስ ነው የሚወፍረው ኢየሱስ ሲጠጣ። ነፍስን ያከሳ ስጋ ማወፈር ምን ጥቅም አለ? ቀሪ እኮ ነው፣ ፈራሽ እኮ ነው፣ የሚበሰብስ እኮ ነው። እስከ መቼ ነው ስሜትን ያከምክ የምትኖረው? እስከ መቼ ነው ነፍስን ያስጨነቅ ለስሜት እርካታ የምትሮጠው? እስከ መቼ ነው እየሰራን በደልንና ኃጢአትን የደበቅ የዘለልክ የምትጮው የምታፋጨው? እስከ መቼ ነው ሕይወትን የገደልክ ለስጋ የምትኖረው? እስከ መቼ ነው ጥሪን ያበላሽ ኪዳንን ያበላሽ ለምድራዊ ነገር ጊዜ የምታባክነው፣ ጊዜ የምታቃጥለው? እግዚአብሔር ካልባረከ በረከት ከየት ነው የሚመጣው? እግዚአብሔር ካልረዳ ማን ነው እርዳታው? እግዚአብሔር ካልረዳ እኔ እንዴት እረዳሻለሁ? ንጉሥ እንዳለው እግዚአብሔር ያልረዳ ሰው እንዴት ሊረዳ ይችላል? ወገኔ። Nama Waaqayyoon gargaarre akkamittan gargaaran? Yoo Waaqayyo sin gargaarre jedhe mootiin dubartii sanaa miti. Nama Waaqayyoon gargaarre akkamitti gargaaruu danda'a? Nama Waaqayyo gargaare dachee gargaara. Nama Waaqayyo gargaare dachee faana ta'a. Sin eebbisa maqaa nama Naazreetooti. Harki gargaarsa Waaqayyo dachee si faana hiriirsisu. Dacheen harka ishii si faana hiriirsisu. Dacheen eebba siif haa tuuftu dhiiga Yesuusi. ሕይወት ከመብል ይበልጣል። ለሕይወት ዋጋ ስጥ። ኢየሱስ እንዲህ አለ፣ ለሕይወታችሁ ተጠንቀቁት አላቸው። ለምን ሲባል እናንተ እኮ ሕይወታችሁ ነው ዋና። ዛሬ ማታ ነፍስን ከእግዚአብሔር ከአንተ ቢወስድስ፣ ከአንቺ ቢወስድስ፣ ብትሞችስ፣ ነፍስ ቢወሰድስ ምን ታረጋለህ? ለምኑ ትበላለህ? ለምኑ ትለብሳለህ? የደረደርከውን ጎተራስ ለማን እንደሆነ አስበሃል፣ አውቀሃል። ያከማቸውን ገንዘብ፣ ያስቀመጥከውን ባንክ ያለውን፣ እዛም የሰራን፣ እዛም የገነባን፣ እዛንም ያደረግ ማን እንደሚወስደው አውቄ ታውቃለህ? ጽድቃችን ከሞት አላዳነንም። በጽድቅ ቢሆን ኑሮ የኢዮብ ልጆች ይተርፉ ነበረ። 10 ልጆች እኮ አንድ ቦታ ነው ያላቸው። Dursuu kan qabu dursisiisi saba Waaqaa. Mee isaa nutti hafu. Namni kaayyoo qaba, kaayyoo namaa galmaaf ga'u dhama'uun nutti hafu. Mul'ata namni biyya lafaatti fixuuf deemu maqaa Waaqayyootiin daldaalu daldaaluun nutti hafu. Kaayyoo waamamneef, du'aatii Yesuus du'eef, dhufaatii Yesuus dhufuuf haa xiyyeeffannu, haa ayaannu. Yesuus nan dhufa jedhee yeroo ga'een dhufa. Beellamee namarraa nafu Yesuusiin dhufa. Yeroo dhufaatii Yesuus akka ga'e wanti baay'een ragaa nuu ba'a. Wangeelli keenya nutti hima, maaltu nu hafe? ሰው ሁሉ የሚሮጠው፣ የሚለፋው፣ የሚሰራው እኔ በጌታ ፍቅር በቅንነት ስሙኝ። Kadhata kooti, boo'icha kooti. Namni biyya lafaa kanarratti maallaqa malee homaa gochuu akka hin dandeenye. Hiyyeessi akka wangeela baatee deemu Waaqayyoon fuudhee jedhu. Macaafa Qulqulluu keessatti hiyyummaan iddoo itti deeggaramu iddoo tokko hin jiru. Iddootti hiyyummaan itti deeggaramee hiyyeessota ta'aa nuun jedhee jiru. Hiyyummaa waa'ee hafuuraa ta'e malee. Hojiin hojjetinaa hin soorominaa jechaa miti kan hin jiru. Garuu na dhagaa. Namni halkanii guyyaa maaliif hojjeta? Maaliif xaara? Maaliif dadhaba? Maaliif dadhaba? Maaliif dafqa? Lubbuu isaatiifi? Lubbuu isaatiifi? Maaliif? Foon isaatiif. Lubbuu keessanii hammam gatii laattan isin? Hammam gatii laattan? Hammam lubbuu keessanii dhamaatan? Maallaqa argachuuf, sooromuuf, makiinaa bitachuuf, mana ijaaruudhaaf akkuma dhamaanee hojjan, lubbuu keenya maal yaaddanii jirtu? Hammam dhamaatu lubbuu keessanii? በጌታ ፍቅር እጠይቃቸዋለሁ። ሊፈትናቸው አይደለም። Mee namoonni halkan irra irraa kaatanii kadhatan bara isiniin dhiise isin gaafa hin argeessan agarsiisa. Sa'aa 9ttis haa ta'u, 7ttis haa ta'u, raftee bakkaatee namoonni kadhatan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Warri kaan nama saddeet ni harka walitti buusan isaan. Warri kaanuu zayitii qabdu mana moo bishaan manaa qabdu moo footoo zinaa turaa jira keewwatanii raftu? Kanaafuu na goobis. Ishii immoo ganamuma naa immoo hirriba irraa kaatan halkanii haafu. Ganamuma immoo hirriba irraa naa kaatan otoo maayyuu hin godhin jilbeeffattanii nama algaa keessa irraa gabbuutanii kadhattanii manaa baatan. Ganama. Ishiin kun baay'ee 3, 4, 5, 6 ይሄ ሙሉ ጉባኤ ነው ማለት እችላለሁ። Ani Waaquma na jiraachisa ቸርነት isaatiin ani kadhadhu jettanii. Ani በጌታ warra kanaas ጌታ በእግዚአብሔር ቸርነት በምሕረቱ ብቻ። ሃሌሉያ። መሸ ብሎ ተኝቶ ነጋ ብሎ የሚወጡ ማለት ነው። እግዚአብሔር ይባርካል። እሺ እኔም አንድ ነገር ልጠይቃችሁ ስብከቴን ስለጨረስኩት። በቀን ደግሞ ደቂቃ 2 3 ደቂቃ 1 2 taatu guyyaatti ganamas haa ta'u galgalas haa ta'u አጋጣሚ ነው ማለት mee namni dubbii Waaqayyoo dubbifatu macaafa application irraa isaa haa ta'u Bible irraa isaa haa ta'u መጽሐፍ ቅዱስን የምታነቡ wow wow እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Ishiin kun maaliif nama baay'ee riisifti beektu? Application luqqisiin ganama ganama bilbila irratti ergamu jedhu. Namni ishiidhaan ishii waan dubbifatanii deebisi nuun jetti bilbila jalatti beeku. እግዚአብሔር ይባርካችሁ። እሺ ነው ድግሱ ዋን ጉዳይ የቀናችሁ መልእክት ናት። እሷን በትክክል ከተከታተላችሁ እርግጠኛ ሆኜ እነግራችሁ እሷን ራሷ መልእክታችሁ ናት። ግን ሁሉም ሰው እሷን እንኳን አይከታተልም። አሁን እናንተ ናችሁ ታዲያ ለእግዚአብሔር መንግስት ዝግጁ? እናንተ ናችሁ ለክርስቶስ ማምጫ ዝግጁ? ጠቅል ያለ ሰው ሚንዜ መሆኔን አትዘነጋው። Miinzee ta'uu kee hin dagatin jedhin. Mee warri miinzee taatan harka naa agarsiisaa. Harka naa agarsiisaa. Miinzonni harka keessan baasaa. Miinzonni. እሱ እንደውም አንደኛ ሚንዜ ሰው ነበር። እግዚአብሔር ይባርክ። ኢየሱስ ጌታ ነው። እሺ warri immoo ሙሽራ taatan harka keessan naa agarsiisaa። ሙሽሮች፣ ሙሽራው፣ እሺ ሰርገኛው፣ ሰርገኞች፣ ሰርገኛም አይደላችሁ፣ ሚንዜም አይደላችሁ፣ ሙሽራም አይደላችሁ። እሺ ምንድን ናችሁ? ወጥ ናችሁ? ኢየሱስ ጌታ ነው። Nuti mushurraa lama qabnu. Mushurraan keenya Yesuusi. Mushurriitiin immoo waldaa kiristaanaati. Hundumti keenya ajjabnee galla ሚንዞታ ምን ይላል? Kanaaf የሚንዜ ልብስ ሱፍ አይደለም እንደ ዛሬ እንደለበስ ነው። የሚንዜ ልብስ እንደዚህ የኳሪ ልብስ አይደለም። የሚንዜ ልብስ የሚለበሰው የእግዚአብሔር ጽድቅ ቃል ነው። እስኪ አንድ ሰው አሜን ይበለኝ። ለዚህ ተዘጋጅ፣ ራስን አዘጋጅ፣ ለህይወት ዋጋ ስጥ፣ ተጠንቀቅ ለህይወት። Fakkeenya tokko toon isin agarsiisee natti tola. Waan kan keenya waan faayidaa guutuu miti waan ta'eef akka namoota tokko tokko keemistiriis qabaattee biizinii qabaattee waan barbaanne jibaa qabu isin agarsiisaa isin barsiisaa nu rakkisa. Tu akkas ta'e bareedu ture waan dawaa hundumaan geessee hariin barbaada. Shifa isa kan gooti keemistirii isa gootee ta'e baay'ee natti godina. Araqee Habashaa beektu? Araqee Habashaa beektu? Hundi keessan hundi. Araqee Habashaa maal bakka dhangala'u hundi akkasitti dhageenyes. Araqee biyya keenya shii biyyaa shii baadiyyaa. እና hin bitama jalqaana nama hundumaa gabaatti gurguru naannoo keenyatti naannoo dhalatee guddanitti. እና araqee hundumti isaatu araqeedha. Dhamdhamni isaa gargarii, fooliin isaa gargarii, poweriin isaa gargarii garaagarummaa baay'ee qaba. ግን maqaan isaa maalidha? Asiis binnee araqeen baay'een bareeduun birrii 3 shilingii yoo taate inni giddu galeessi birrii 3 ta'a. Inni gadi bu'aan immoo sumni hin ta'a. Inni baay'ee gad bu'aan immoo 2 shilingii ta'a. Isa birrii 3 shilingii 4 binne isa birrii 2 shilingii immoo 8 binne. Walitti gaafa mannu likkii dhufa beektaa. Isa duraas miti isa dhumaas miti gidduma galeessa kana ta'a. Waliin maqnee humna walitti goosinu. Hafuurri qulqulluun waliin maqnee iddoo humna itti goonuu hin qabu. ግን waliin maqnee baay'een isaa nu jalaa badee. Achi dhaqneetti qiccisiifna, achi dhaqneetti qiccisiifna, achi dhaqneetti qiccisiifna, achi dhaqneetti qiccisiifna, achi dhaqneetti qiccisiifna. Gaafa fudhatee baatti galu dhamsa dhaqee keessaa bacha. Waan biraa ta'e. Anarraa gaafa tajaajilamtu dibata koo ብቻ tajaajilamta miti. Waan guddaa tokko isinitti himaa jira. ጸጋዬን ብቻ አይደለም የምትካፈሉት፣ ባህሬን ጭምር ነው የምትካፈሉት።